Yooyaa jalatamtoota hordoftoota UG Media ati namni viidiyoo kana bante barataa yuunivarsiitii yoo taate waa wayii baruu barbaadda jechuudha. Kanaafuu hanga dhumaatti na hordofuun fedha kee haa ta'u. Keessattuu barattoota bara kana yuunivarsiitii seentaniif yookiin immoo hanga barattoota waggaa sadaffaatti jirtaniif dhaansi kun perfectly yookiin immoo guutumaa guutuutti hojiirra isin ooluu danda'a waan ta'eef isin fayyada waan ta'eef haala saniin na hubadhaa. Qabxiiwwan gara 8 inni kaanya kutaa tokkoffaaf lammaffaa qoonnee jechuudha. Tokko hanga 4 hadha laalla 4 5 hanga dhumaatti immoo torbaan dhufu yookiin immoo kutaa taanuun wanta dachaanaa jechuudha. Akkas jechuun kibxata galgala wanta dachaanaa. Har'a jalqabuu kennaan dura baga nagaan gara yuunivarsiitii yookiin immoo barnoota dhaabbata dhuunfaas ta'uu danda'a mootummaas baga nagaanii qabxii intiraansii yookiin haala rimeedaaliitiin booda gara koma koorsiitti dhutte isin barbaada. Dubartiis taate dhiira rakkinaan qabu. Kanaafuu dubartiis dhiiraas ilaallata waan ta'eef namni hundumaa kan giddu galeeffattee qabxii tokkoffaa irratti dhaabbata mootummaas ta'ee kan dhuunfaa keessa jiraatti riqicha diigi. Qabxii duraa jechuudha. Riqicha diigi jechuun karaa konkolaataa dhufte san diigatu hin ta'in yaada gara duubaa deebiisaa gonkumaa sammuu keetti keessa haqa jechuudha. Sammuu keetti keessa yaada gara duubaa deebiisaa riqicha diigi. Maal rakkina qabu maatiin koo maallaa qabu yookiin immoo maaf haala cimaa kana keessatti rakkisaa yookiin immoo haala tolee kana keessatti maaf rakkisaa comfort zone osoo haalli qilleensaa baramaa yookiin immoo maatiin koo maallaqa osoo qabanii qabeenya osoo qabanii achi deemee barachuu danda'a osoo jettanii yoo kaniif sossobdanuu ta'e ifa maasittiin kadeemtan yoo ta'e waan tokko hubadhaa. Maatiin keessatti namni kamuu yoo ati cimte malee yoo ati cimte harka si rukuta yoo ati laaftee immoo hamlee keessa rukuta. Kanaafuu duubatti deebi'uu waan jedhamu gonkumaa yaaduu hin qabu. Maybe dhimma fayyaatiin wal qabatee haalli qilleensa turuu danda'a. Jijjiirraa guutadhu bakka sanii deeman barumsa dhiitte gonkumaa deemtee maatii kee irratti hin deebiin. Bara daa'imummaa irraa kaachanii kaatee qaama koo dhiqanii kutaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa hamma ammas geggeessanii asiin si baasanii jiran. Ammas isaan irra deebi'uu hin qabdu. Of dandeettee dhaabbatu danda'u qabda ammarraa shaakalte jechuudha. Kun namoota dandeettii yookiin immoo amala akkasii qabaniif mal nam hundaa miti. Barattoota hunda akkasii jechuu koo miti. Barattoonni baay'ee baay'ee ciccimoodha. Kaafiin fi barsiisanii jiru. Kan chaalenjiiwwan garaa garaa keessa darban asiin baanni jiru. Even if kamaatii qabanii osoo qabatanii yuunivarsiitii dhufanii jiru. Isaanis ilaaluu danda'a garuu ispeeshaalii barattoonni yeroo baay'ee kunuunsa maatii irra waan turu persentiin 90 ol barattoonni akkasii gara duubaa deebina kan jettan sammuu keessaa kutaa. Yoo ta'u baatte garuu haamilee kee si rukutanii jechuudha. Namoonnis akkasii kabajan yoo isin tattaaffatanii cimtanidha. Kutaa tokkoffaa haga nama irratti gabaasuu barbaada. Qabxii tokkoffaa jechuudha. Qabxii lammaffaa amantaa keessan jabeeffadha. Wanti akka barataattis na sobaa ture keerleessi ture wantoota baay'ee irratti. Musliima ta'ee, kiristaana ta'ee, pirezidaantii ta'ee, ortodoksii ta'ee, pheenxee ta'ee, amantaa kamiyyuu ta'e. Garuu waaqa amantuutti wanta amantu sanitti of build up godhu. Wanni isin fayyadu tokkoffaan yaadni keessan akka hin raafamneef isin gargaara. Yaadni keessan asiis achiis akka hin raafamne. Lammaffaa immoo atis dubartii ta'ee dhiiraas ta'ee gaafa asii yuunivarsiitii xumurtee baatee maatii ijaarrattu jireenyi kee yoo amantii irratti yookiin amantaa irratti hundaa'in komfortabilii hin ta'u yookiin immoo seef hin ta'u. Hirra raafama akka tokko. Akkaataa maatii ittiin liidi gootu, akkaataa ittiin daa'ima ijoollee guddistu, akkaataa ittiin jiraatu guyyaa guyyaa keetii jireenya bultii ijaarratteen booda gootu beezikaalii barumsa golaa qofa irratti yookiin immoo ekonomii qofa irratti xiyyeeffata jechuudha. Garuu ispirichuwaalii yoo itti dabalame immoo moor tasgabbaa'aa fi gammachuu qabaachuu dandeetta jechuudha. Akkas jechuun wanta baay'ee angilii baay'ee ilaaluu dandeetta jechuudha. Angilii barnootaa qofaan ilaaltu. Kanaafuu amantaa keessan jabeeffadhaa. Dubartiis taate dhiiraas taate amantaa keessan jabeeffadhaa. Qabxii lammaffaa jechuudha. Qabxii sadaffaatti yoo dabarru immoo hiriyyaa keetii adda baafadhu. Eenyu wajjin laabirii akka seentu, eenyu wajjin teessuma tokko irratti akka nyaattu, eenyu wajjin akka deddeebitu, eenyu wajjin sa'aatii dheeraa akka dabarsitu hiriyyaa keessatti adda baafadhu yookiin hiriyoota keessa adda baafadha. Hiriyyaa 5 yoo qabaatte ati 5ffaa yoo taate amalli keetti waggaa 5 booda yookiin immoo waggaa muraasaan duuba averejii ijoollee isinii ta'a jechuudha. Kanaafuu identify who is your friend. Adda baafadhu. Amantaa irratti jajjabeessuu danda'a, kilaasii irratti jajjabeessuu danda'a, odeeffannoowwan garaa garaa sii kennuu danda'a, hiriyyaas ijaaruu danda'u qabadhu.
qabxii kana jala sirriitti laali. Koman kursidha. Dipaartimentii argannu hiriyaa maan qabadhu. Hiriyaa yeroo dhaqu dubartii yookiin koorniyaa faallaatti saala faallaati muti. Kama koorniyaa wal fakkaatu dubartoota dubartii dhiirota dhiira jechuudha. Nama jireenya keetti guyyaa guyyaa keessatti waan wayii input si godhu yookiin si dabalu adda baafadhuuti jala sirriitti qabadhu. Wanta irraa gonkumaa dogongoruu hin qabne jechuudha. So selekshinii hiriyoota akkamii hiriyoota fudhadha kan jedhu wantoota garaagaraa riifarii isinii kennuu danda'a yookaan barbaaddu ta'e kooment godhuu hin dagatina. Qabxiin arfaffaan fi kan kutaa irraatiif isa dhumaa jedhee qabadhe fayyaa keessan eeggadha. Keep your health. Fayyaa jedhamu akkaataa WHO yookiin immoo dhaabbanni fayyaa addunyaa keekutti psychologically, mentally, physically, environmentally maantu qabdani keep healthy tu qabdan jechuudha. Naannoo irratti hafuurri keessan, miirri keessan, hariiroo namoota wajjin qabdan, qaamni keessan yookiin dhiigi keessan yookiin foon keessan, lafeen keessan wantoonni kun yoo nagateedha gonkumaa parsantii fayyaa jedhamtu jechuudha. Qaamni kee guutuu ta'ee fayyaa taatee sochii qaamaa dadhabdee waan hunda guutuu taatee body mass index kelle normaalii ta'e wanta hunda guutuu taatee hariiroo namoota walitti qabdu dadhabaa ta'e puuroo ta'e ati fayyaa hin qabdudha. Saayinsiin World Health Organization jechuudha. Akkasumas jechuudha sababoota garaagaraatiin istireesii keessa galti. Sababoota garaagaraatiin namoota wal ta'uuti. Namni nama wal ta'uu adeemu immoo sammuu isaa yeroo hunda maal ta'a depressed ta'e yookiin immoo yeroo hunda akka nama diina ofirraa eeggatu kanti burjaajaa deema. Namni akkasii immoo fayyaa guutuu qaban jedhamu. Kanaafuu fayyaa yeroo jettumaa jechuu barbaadan kanaan jettaniif listis ni godha. Tokkoffaa qaama keenyaadha ta'uu danda'a. Rifeensota qaama keenyaa ta'uu danda'a. Qeensa ta'uu danda'a. Bakkuma bullu ta'uu danda'a. Oofa ta'uu danda'a. Kan ni goota I'm sure. Garuu yeroo kamuu keep it. Maafi responsibility dur uffata maybe maatii kennan nu dhugaa ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa maatiin kenna pardanii nurraa baatan ta'uu danda'a. Garuu amma waan careless ta'u uffata dhiquu jibbinna barattoonni baay'inni jiru. Wash your clothes or other things. Wantoota biraa dhiqadhaa yeroo hunda keep it. Hamma isin danda'ametti jechuudha. Yoo kan kabaa'ee sirrakkisu ta'e immoo hamma danda'ametti qabadhaa. Kanaafuu rifeensa ta'uu danda'a, rifeensa ta'uu danda'a, areeda ta'uu danda'a, dubartiis ta'uu danda'a. Kamaa ta'u qulqullina keessan eeggadhaa. Sochii qaamaa minimum 1 hour or 2 hour per week. Sa'aatii tokkoo fi sa'aatii lama torbaanti yoo qoodamu akkas jechuun sa'aatii lama qooduu guyyaa torba daqiiqaa dhibba qooduu torba jechuun daqiiqaa muraasa waan ta'eef akka sochii qaamaa aerobikaalii jechuudha. Tiishuu dabaluuf yookiin immoo qoma baasuuf yookiin immoo sheeppii dabaluuf osoo hin ta'in qaamni keessan irratti kaalooriin immoo kuufamni coomni yookiin immoo xuraawaa hin barbaachisa kan kuufamneef aerobikaalii wanta ta'e wanta xuraawaa qaama keessan keessa sochii qaamaa yeroo fiigicha ta'uu danda'a, siitaappii ta'uu danda'a. Kan qaama keessan baay'ee dadhabsiisee qo'annaa irraa yookiin immoo dubbisa irraa isin dhorkuu hin dandeenye or kan qaama keessan tiishuu qaama keessan daddabalee xiyyeeffannoon keessan gara boolii buuldariitti kan deene kaa'uun dhuftanii gara wanta biraa akka shift hin taane akkasitti qabaadhaa isiniin jedha. Qabxiin itti aanu immoo fayyaa jedhamu immoo wantoota fayyaa qaama keenya yeroo baay'ee hir'isuu danda'an hariiroo koorniyaa faallaa wajjin qabnus konsiidar godhuu qabna jechuudha. Barattoota waan ta'eef jala murree walta'inna waan ta'eef if eeggannoo cimaa godhaa achirratti. Barataan waan lama qaba. Piriisipiliinii fi disipiliinii qaba. Disipiliinii jechuun wanta wayii cimanii itti fufiinsa hojjechuudha. Piriisipiliinii jechuun immoo naamusa waan isaan godhuu jechuudha. Namoota wajjin jiraachuudhaaf, namoota wajjin waan tokko godhuu raawwachuudhaaf piriisipilii isin gaafata jechuudha naamusa jechuudha. Seen jechuu fi seen jechuunis garaagarummaa qaban. Kanaafuu akkaataa dubbii keenya irratti piriisipiliidha. Garuu wanta wayii guyyaa guyyaatti fufiinsa jireenya keenya irratti yeroo raawwannu disipiliin jedhama. Kanaafuu disipiliinis piriisipiliis qabaadhaa isiniin jedha. Kutaan keenya tokkoffaan kana fakkaata. YouTube UG Media subscribe godhuu hin dagatina. Yoo isinitti tole like godhaa, comment godhaa. Barnoonni kun ni fayyadatanii kan itti amantan yoo ta'e immoo guruppiiwwan garaagaraa yookiin hiriyoota keessaniif qooduu hin dagatina. Horaa bulaa deebanaa kutaa lammaffaa waltaa gad deebinutti.